Biddeen kun shamarran biyya Arabaatiif qofa bichaadha. Maammadoon darbi. Sin ilaalu shamarran biyya Arabaa bichaadha. Aggeeffadhu faaxee mataa fal'aanaa aggeeffadhu gurri keessa ilaawuun agawu. Dhagee gorsa nan isii kennu agee. Nama sadeen kanarraa of eegi. Tokko maammadoo Itoophiyaa jiru hin janajjaniin. Siif hin ta'uun chigiri sit ta'u wajja maammadoon Itoophiyaa. Asiin ba'e asiin koree asiin ba'e isin jedhu hin janajjaniin. Lama maammadoo ijaazaa bu'i isin jedhu biyya Arabaa keessa kan jiru kan kootti ijaazaa koottoo lagarra isin jedhu kan daa'i ofirraa godhe. Sadii maammadoo biyya Awurooppaa jiru daabboo si gaafatu kana daa'i. Oyi jiru dhiiruma hunda daa'i jettee dhiira kan faana jiraatu shamarran keenya. Dhiirri isaanii barbaachisu jechuudha isaan. Isaan miira hin qaban jechuudha. Isaan jiraatan jechuudha. Isaan ijoollee hin daa'an jechuudha. Erga dhiira hundumaa daa'i of keessaa godhanii eenyu faana jiraatu? Qobaa jiraatu? Even bineensu qobaa hin jiraatu. Unkaan dhiira faana jiraattee miira keetiin isa gammachiistee si gammachiisu adeemsa keessa immoo mucaallee godhattee jireenya ajaa'ibaa jiraattu mitiiti ollaanuu nama barbaachisa. Ollaanuu nama barbaachisa tokko. Hiriyaan hormaaliin iyyuu nama barbaachisa. Kan itti dawwaltee faana haasoftu. Kan bira dhaqxee faana haasoftu. Namni nama barbaachisa. Ogumaa isiniin jedhaara. Siriyas. Jechuun ganniini waan beektuuf muuxannoo ishiirraa isinii qoodetti. Anis waan hin beekuuf muuxannoo koorraa isinii qoodaa jechuudha. Isin garuu kan isin baasu fudhattu jechuudha as keessatti. Sirri kan ta'e fudhattu jechuudha. Egaa Waaqayyoo isiniifaa baay'eetu kabajamtoota hordoftoota alaa kutuubee akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u. Egaa tokko tokko yoo ibsine maammadoo Itoophiyaarraa fagaadhaa jette. Maammadoo Itoophiyaarraa fagaadhaa jette. Maammadoo Itoophiyaa hundi isaanii tokko miti. Maammadoo Itoophiyaa walumaa galatti irraa fagaadhaa jette. Maammadoo eessaa fidu? Ishee eessaa fidu? Paakistaanii fidu? Filiippiinii fidu? Indoneeshiyaa fidu? Maammadoo Awurooppaa jiran irraallee fagaadhaa itti maammadoo dhuma keenya ta'e kan Awurooppaa jiraatan eessaa fidu? Dhugumaan isiniin jedhaarra isin garuu sasheen akka qaldiitti haasoftee dhugaadha jettu. Qaldiidha kan ishii. An garuu siirreessiisan itti. Fakkeenyaaf maammadooma Itoophiyaa keessaati ani maammadoo argadhe. Maammadooma Itoophiyaa keessaati ani maammadoo argadhe jechuudha abbaa manaa. Maammadooma Itoophiyaa keessaati namoonni baay'een maammadoo gaarii argataniiru. Maammadoo Itoophiyaa walitti qabanii maammadoo Itoophiyaa irraa fagaadhu yoo jedhanii namoonni gaggaariin keessa jiru. Akkanattiin illee miti irraa fagaadhu miti jechuudha. Fakkeenyaaf nyaata jechuudha. Nyaata gosa nyaataa tirii tokko irratti godhamee yoo sii fidame bayyaayineeti jechuudha. Atammoo bayyaayineetii sana keessa kan hin jaallanne jira. Garuu maaliif akkatti fiddan jettee nyaata sana deebisaa hin jettu. Yookaan immoo biiffee nyaata yeroo qophaa'u gosa baay'eetu qophaa'a akkanatti diriire. Ati garuu kan keessaa jaallattu fidhattee filattee kan si nyaatamu filattee filattee fudhatta. Kanaaf namni maammadoo ebelu maaliif natti dhufe hin jettu. Maaliif gara koo dhuftan deemanarraa hin jettu. Nan gaafatiinaa hin jettu. Haa dhufu baan fedhe si haa gaafatu. Akkaataa itti ati keessummeessitudha kan siinis si baasu kan siinis si kuffisu. Kan siinis si dhaabu, kan siinis si kuffisu akkaataa ati itti keessummeessitee fi akkaataa ati itti wajjiniin adeemtedha. Adeemsa keetidha. Maammadoo eessaa yoo haa ta'u, adeemsa keetu si baafachiisa. Siin jettee jechuudha. Dhuguma ishiiti. Fakkeenya maammadooma Saawudii ta'ee illee, anama fakkeenya tokko isinitti hima. Nama ani sirriitti beekudha. Ibiin firadha. Dhugaa waaqa firadha. Isheenii Dubaay. Isheen Dubaay hojjechaa turte. Dubaay turte. Durallee iddoo biraas hojjetteetti Dubaay turte. Inni garuu Saawudii hojjechaa ture. Saawudii taa'eetu isheen immoo Dubaay teessee wal jaallatu. Baay'ee waliin haasa'aa turan. Dhumarra maal godhee biyyatti galee manallee ijaarrateera. Waan tokko tokko qabeenya horateera. Isheenis akkanuma karaa maatii ishii manallee ijaarratteetti. Qabeenya horatteetti jechuudha amma hojjetteetti. Biyyatti galee ajaa'iba dhugaa waaqaa jechuudha. Jaarsummaan ni erge. Guyyaa meeqa akka inni erge. Maal akka inni erge. Dhumarratti hin galtee cidha ajaa'ibaa godhatanii wal fuudhanii amma mucaa deessee jirti. Mucaa deessee jireenya bareedaa jiraachaa jiru.
inille wajojete qabenye godatera shenille wajojete qabenye godatete so ilaliga mamado etiopia mamado saudi akataati tikabatte fi akataati tikesum mifatte namni tokko mo dubarti tokko irri tokko befitsum himbarbaachi sochun hindanda irri sirritti si barbaachisa ati nama dabar irri tokko si umamira dubarti tokko mo irri tokko umamteetti na himbarbaachisu jechun sobada ati miira qabda miira sirritti qabda miira qabda kan itti irra faane jiraatte kan irra faane gammaddu tokko qabda kan si barbaachisu irri sirritti qabda jechun osom barbaachisu te emma namni ma walitti dame namni wa ma walitti dufe takka boye takka gaddare ha sila suruma hin barbaachisu tur kanafu ira akata inni itti jireenye kessan kessa dufe isin kessumme fattani murteessane chu ira europa waye da buga fachu jetter tiqama qolla caalattimmo ira etiopia ti yukan iro ta kenya da yukan waye kanati media ratti mata ma olulu isani da yu sura qullaga dibasu da sura maliga dibasu da ni kai yero ba edu batama tu resani ratti kunis ballisa shamarani da chu kanab iri tokko gare jirenya ke gafa dufu ira natin ufini sonje dubbi ma hadisite oromo dubbi e bahan owani galma owu jada dubbi bahan owane chu akkan dubbatamni akka malin godamne hin owan atis irito ka kajrenye ke kesadufu akkan dufe sigafa tokkan si hasofsis hin owi uguma sinjeda ira hinasofsis tutanan ira fanan hasoftu tanan ira argachun dandis kun sirriti wambe kame ira fanan hasoftu tanan hinjanajjan tutanan iran argattu gitten godi janajjan fana hasai adem sagaru beku qabdat ira akami hasofsi sa jira mal naga facha jira jirenyi saw akami anu mal godan jiraite adem sege kesetti addaba facha demu afani bayze jinjana afani fana hasofta barifama fana hasofta bilbilan fana hasofta jirenyi sabarabo garaful dura fana hasofta garu qabenyi ke sirkeer argide qabenyi ke sirkeer qabenyi ke matikir kerk wan masagargatu toko sumuni dura hinqabtu wani saw jechi fatu toko hinqabtu garu fan hasofta gafa qaman ufte argiteo hin ilalta jirenya salalta esakka jiratu lalta malinakka jiratu lalta malakka hojjetu ilalta namni sun namasarri yote okay inno sirritti wan hunduma si gutetu uto sin gafatinu si gute wajin jiran na baqa gaile umanna sin jeda yommo ko ashar bashari wayte emmo kolkolle wayti sinyachu dufete emmo himbekta isas yerosana giraut jettachu basittin basni etti bakka gabayu namni deke gabayu ndawata namni bakka tokko tokko deke yu hindawata akatti dawata echu yerosi ilalten tane jirenye ke kesa himbasta echu fagosana ke se tese wanu majanajantef qubeilana hida aqati worqatana erga aqati nikana hida isakana kan dubbi ballese jinjala nafani rakkon qab sura qulla video forabani ergu himbarbaachisu kana ala ira europa hasofte ira america hasofte ira etiopia hasofte mafi mushkil karakot ugawaqa garu situ murtesa ira europa si hasofte ira america si hasofte kuno shamarambaita saani yero eggatani worrende mani jiratanju ibin jarra kasi argatemon ib gari dayuti ugawaqa biyesana sentenan isinni yuyo ise motummanu si deggarasi akabiyo kenya miti biyesana wan sentefi deggaramu dandesa kalatti gara garatini e kampi si detenya sente hammate turte jirenyitti senu dandesa kara argananimma ira america bira daqunu gari ira europa bira aqunu gari bakka karar ganna biyuchu masenu dafechu kana namni carrare gara gara fayedemetu kanido tokorraga kan guddatus inni kan gailu mungodate biye kesatti fataede jirat inni kan sawuma dirat biyota gara gara deme fataede jirat inni kan mo bakka ofcaccabse ofi masati gadademe biye kesa kan jiratus jira
ana shamarran ke nya ruga waqa ira akasi tayib ira hunduma gote enyu ira sakan fani jirat mod irin barbaachi sochuf irum tenu barbaachi sochte yote force kish aleki nsobti ruga waqa sobti irak ajaiba duberti barbaachis duberti ni sak ajaiba ira barbaachis lamanu sirti wol barbaachu lamanu walisni barbaachisu kana wongelu ndubata aitu tokko ume wande kesatu duberti mo iraf ume yuti duberti iraf ume kana fu jarilachu wol male injiratan kana qabaddati iriga fe gara jirenya kesani tidufu adem settin jana jantan adem settin house of shiftan isuntu sirifachu qaba qabenya kesano bretti qabatani wanduma bretti qabatani isadufe waye isenranya chu dafe dirako ode su reject gocha se jirenya qofa plani qofa sinitaso future qofa sinitaso wajin adema shokol kulle isen shakaluf demo of kesa basa akanati namatti baham ugawaqa namonni amma mana dabbatani jiratan kunundu akkanumati tabjani mata sarabu ammiti wan baye ke sadarban relationi baye ke sadarban ugawaqa jinjana baye ke sadarbanitu namato kubaraga wetu anu to sinni lakkae baye dam jinjana saudi ke sau garanqa kotu bahi mana ijazati ummane talabati bahi talaba marsi godanu garan qabu uga waqa wagama afurke sijira dike setti joleni jiddatti kotu ke sibas ne dan garan qabani tun shamarranis jiru shamarran fana wal qabatani chikanani bebbe ku jiru kotu riyaditti sibas na mal gota birri kuma to kono jetta ibatorban hojetta akana ma fatan jettu jolle bay even jolle biyeken biyuma kenya kan taanille akastikan natti na cagacaga tron baejju anigeru yeruma ala yedamu baen soda duruma kase kesu makotin soda sijammar irakkanne sikan ani manama damitti sirakkanne humna koti oli sintani demozanan dowanni bilbilanan dowanni wifianan dowanni wande tultul godena basu sinjuruka irab jede wanan bo sinqabuka ha kanafi iddo akana kanatis ofeggachu qabdun sininjada wan madirri kottu bahi ijaza bahi hiriyonnike kumalaman hojjetu anana kasna jejjatu ugawa kuno kumalaman hojjetu kumalama bibashanin hojjetu yero ramadana kuma sadin hojjetu atigaru ibatorba kuma tokkon hojjetta kanan hojjetta buqonna mun qabdu ko siruma kebani kotto kanama tijira unanje tutikan akkanamaatti jiraadhuna anjechuttika durana addo santa gohoritti jiraachan jira akkanamaatti jiraadhochun achi deemte irafaana waamba eegute ijaaza buute massakamte kanachura kay akkanamaatti jiraachun akkasaanitti kana ati murte saadachu alalle yo hojjette of kabachisu dandeessa ugaa waqa manni ijaazaalle baayeetu jira ee of kabajje irarra bidisa taate jiraachu dandeessa ofiketi mane kraike kafalatte ojiko jetette irarra bidisa taate jiraachu dandeessa yeroba emu mane ijaaza kana saudiitti kan rakko umumaali seesani iratu baasa mana madami keessa iratu baasa mashwara ergeese yerobaasu bakka sheniti saati gaamma isatu baase wande balanundu shumarraje isa idotti gogogore sechun yada murmuda yada mu'uda wantefi yada kisana barisa